Nagaan araarrii fi ayyaanni gooftaa keenyaa kan Yesuus Kiristoos hunduma keessaniif haa ta'u. Kam jirtu jaalatamtoota maatii Waaqayyoo. Egaa guyyaa irraa kanaa kutaa lammaffaa qabadhee dhiyaadheera. Egaa yaadattu deeni barumsaa waa'ee lallabaa walii wajjin barachaa akka jirruun beekama. Egaa isa kanarra dhaabbadhee kutaa tokkoffaasaa lallabni maal miti kan jedhu gaafa seensaaf macaafaa ergaa Ximootiyoos boqonnaasaa isaa lammaffaa boqonnaansaa 4:2 irraa kaasnee walii wajjin dubbifanneetu barannoo keenyaa jalqabne. Egaa achumarra dhaabbannee walii wajjin laallaa barumsa waa'ee lallabaatu walii wajjin laalaa jirra. Achi jalatti lallabni maal miti kan jedhu walii laalaa akka turre baay'een keessan in yaadattu. Yaadannoo akkasiniif ta'uuf gabaabaasaa dubbadheetuun darbaa yaadannoo akka ta'uuf qofa jechaadha. Lallabni maal miti kan jedhu lallabni dubbii lallabaa namoonni akka jireenya gaarii qabaataniif muuxannoo jireenyaa yookaan macaafa qulqulluu dhaabbatee wanta gaarii fi hamaa akka addaan baasaniif beekaniif yookaan amala gaarii akka qabaataniif gorsa kennu miti jennee walii wajjin laalleerra. Egaa inni lammaffaan lallabni dubbii lallabaan akka namoonni kaka'umsa argatanii macaafa qulqulluutti fayyadamee namoota ittiin jajjabeessuu miti jennee waliin laalleerra. Inni sadaffaan lallabni dubbii lallabaan odeeffannoo namoonni kanaan dura hin beekne akka beekaniif akka kan beekne madda wantoota adda addaa irra dhaabbatee yookaan macaafa qulqulluu keessaa qo'atee namoota beeksisuu ittiin bohaarsus miti yookaan madda gammachuu ittiin argatan taasisuu miti. Inni afuraffaan lallabni dubbii lallabaan macaafa qulqulluutti fayyadamee yaada dhuunfaa isaa isa gaarii dabarfatee ittiin namoota amansiisuu miti jennee. Inni shanaffaan fi inni dhumaan lallabni dubbii hawaasa keessatti dubbatamu hundumaa irraa addaadha. Lallabni dursee dhufa malee booda hin dhufu jennee walii wajjin laalleerra. Egaa guyyaa irraa kanaa kan barannu lallabni maalinni? Egaa wantootaan amma tarreesse kun hundisaa lallaba miti jenneerra. Haasaa gorsa namoota jajjabeessuudhaaf kallattii adda addaatiin itti fayyadamuu hin dandeenya, garuu lallaba miti. Waldaan kiristaanaa beekuu kan qabdu, xiyyeeffachuu kan qabdu lallaba irratti. Lallabanni itti fayyadamaa turre baay'een keenya isa kana. Kanaaf inni kun hundinuu lallaba miti. Kanaaf lallabi maalinni ree? Obsaan amma dhuma viidiyoo kanaatti yoo dhageeffattan lallabni maal akka ta'e guutummaa isaatti hin bartu. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Lallabni maalinni? Lallabni dubbii Waaqayyo isa lallabaan karaa salphaa fi ifa ta'een hafuura qulqulluun geggeeffamee Kiristoosin mul'isuudhaan fayyina namootaaf ulfinni Waaqayyoof akka ta'etti sabatti labsuudha. Asirratti wanti na hubachuudhaa qabdan lallabni dubbii Waaqayyoo isa lallabaan karaa salphaa fi ifa ta'een hafuura qulqulluutiin geggeeffamee Kiristoosin mul'isuudhaan fayyinni namootaaf ulfinni Waaqayyoof akka ta'etti sabatti labsuudha. As keessatti wanti ijoon nuti ilaaluu qabnu lallabni karaa salphaa fi ifa ta'een kan dhiyaatudha. Yaada walxaxaa maqaa dhoksaa addaa kan qabu osoo hin taane lallabni karaa salphaaf ifa ta'een, kana gaafa jennu daa'imaaf, guddaaf, beekaaf, wallaalaaf kan ta'udha. Dhoksaa kan of keessaa hin qabne. Inni kun immoo maalinii? Hafuura qulqulluutiin geggeeffamanii Kiristoosin immoo mul'isuudhaan fayyinni namootaaf ulfinni immoo Waaqayyoodhaaf akka ta'etti labsuudha. Egaa lallaba kan nuti jennuun isa kana. Lallabni dubbii Waaqayyoo isaa lallabaan karaa salphaa ifa ta'een hafuura qulqulluun geggeeffamee Kiristoosin mul'isuudhaan fayyinni namootaaf ulfinni Waaqayyoof akka ta'etti labsuudha. Eenyuun agarsiisa? Kiristoosin agarsiisa. Giddugalli isaa Kiristoos kan ta'etu lallaba jechuudha. Fayyinni eenyuuf? Namootaaf. Ulfinni Waaqayyo qofaaf.
Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin Waaqayyoo maaliree? Dubbiin Waaqayyoo maali? Dubbiin Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qaba. Ibroota boqonnaan 4:12. Dubbiin Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa qaba. Yookaan dubbiin Waaqayyoo humna hojjetu kan of keessaa qabudha. Innis immoo macaafa qulqulluun hin beekama. Macaafni qulqulluun immoo maddaa fi safartuu lallaba keenyati. Dubbiin Waaqayyoo humna hojjetu of keessaa kan qabudha. Innis immoo macaafa qulqulluun kan beekamudha. Macaafni qulqulluun immoo maddaa fi safartuu lallaba keenyati. Lallabni keenya kan ittiin safaramu, kan ittiin madaalamu dubbii Waaqayyootiin. Dhugaa dubbii Waaqayyoo agarsiisuu isaatiin kan beekamudha. Egaa lammaffaa Xiimotewos boqonnaa 3:16-17 caafanni qulqullaa'aan hundinuu geggeessaa hafuura qulqulluutiin caafamee qajeelchuu, barsiisuu, leenjisuudhaaf dhimma baasaadha. Gaafkutaa san keessatti yoo ilaalle caafanni qulqullaa'aan hundinuu geggeessaa hafuura Waaqayyootiin caafame. Inni geggeessaa hafuura Waaqayyootiin caafame yookaas barreeffame kuni qajeelchuudhaaf, qajeelummaatti leenjisuudhaaf dhimma kan baasudha. Kan hojjetudha. Humna hojjetu kan of keessaa qabudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa ergaa macaafa qulqulluu immoo seeraa fi wangeela jedhamuudhaan beekama. Ergaan macaafa qulqulluu seeraa fi wangeela jedhamuudhaan beekama. Kanaaf lallabni seeraa fi wangeelatti lallabuu qabna. Seeraa fi wangeelatti. Ergaan macaafa qulqulluu seeraa fi wangeela. Gaafa seeraa fi wangeela jedhu kana isa kana gabaabsee akkasiniif galuuf nan dubbadha. Seera gaafa jennee maal jechuu keenya? Wangeela gaafa jennee maal jechuu keenya yookaas maal ibsuu keenya? Seerri dubbii sagalee Waaqayyooti. Seerri dubbii Waaqayyooti. Wangeellis dubbii Waaqayyooti. Kanaaf akkamitti seeraa gara wangeelatti lallabna ree? Seera qofa lallabuu yookaas wangeela qofa lallabuu hin dandeenyu. Seera lallabnee wangeela lallabuun yookaan seera dubbannee wangeela dubbachuun maaliif barbaachise? Isa kanarratti wantan jabeessee dubbachuu barbaadu, isinis akka xiyyeeffattan kanan barbaadu, seerri yeroo hundumaa dadhabbii keenya kan nutti agarsiisu, kan nu ceepha'u, kan balleessiteerta, yakkiteerta, si'iif ijaa yakka keef, badii keef fi cubbuu keef du'atu siif malee nutti faradudha. Dubbii sagalee Waaqayyooti. Waaqayyo qulqulluu akka ta'e isinis adeemsa keessan hundumaan qulqulloota taa'aa dubbiin sagalee Waaqayyoo. Kanaaf namni hundinuu cubbuurraa fagaatee jiraachuu qaba. Qulqullummaatti jiraachuu qaba. Namni cubbuu hojjete hundi isaa du'ati isaaf mala. Kanaaf seerri hin duuteedha. Balleessiteerta waan ta'eef, yakkiteerta waan ta'eef si'iif du'atu mala. Si'iif yakkiteerta waan ta'eef du'a bara baraatu siif mala. Abdiin qabdu jedha. Isa kanaafi namni gaafa seera dhaga'ee lapheen isaan dhaama, irrukutama, abdii isaan caba. Anaaf maaltu wayyaree? Balleessira eeyyee. Ani dadhabbii akkanaan qaba, ani cubbuu akkanaan qaba. Kanaaf maalan godha? Abdiin koo maal inni jedhee ofirraa abdii murata. Seerri abdii ofirraa akka murannu kan godhudha. Kanaaf namni kuni abdii murata. Gaaf kana wangeelli dhufee an sin fayyisa. Kiristoos si fayyisa. Kiristoos inni siif du'e si gargaaredha. Si jabeessedha. Gaaf kana namni in fayya, in jabaata. Ofirraa abdii muree Kiristoos irratti of gataa, Kiristoos irratti of dhiisee gammachuudhaan jiraata. Isa kanaaf fakkeenya tokko isinii dubbadhe gaarii natti fakkaata. Namni tokko gaafa dhukkubsatee gara mana yaalaa dhaqe dursee dooktorichi isa simatu suni qorsa osoo hin kenniniif duraa dhukkuba isaatu qorata.
Buleessa koo ati dhukkuba akkasii kana qabdaa. Dhukkubni kun immoo nama ajjeesa. Dhukkubni kun akka ati duutu si godha jedhee isa dhukkuba qabu sanaan isa dhukkubsatee baatee dhufe sanaan jecha kana itti hima. Gaaf kana ati dhukkuba akkanaa waan qabduuf dhukkubni kun immoo baay'ee ulfaataadha. Nama ajjeesuu danda'a. Kanaan dura namoonni kanaan du'an baay'een jiru. Kanaan kan badan baay'een jiru. Jedheetu ergaa kanatti hima. Gaaf kana inni dhukkubsate sun maal naaf wayyare? Maal naaf wayya? Dhukkuba koo bareera. Dhukkubni kun akka nama miidhu akka nama ajjeesu bareera. Maal godhu? Dhukkuba kanaaf qorsi saakinooti. Qorsa kana akka gaariitti fayyadami. Dhukkubni kee kana qorsi kee immoo isa kana yoo fayyadamtee hin fayyita. Na dhukkubeera. Dhukkubsadheen dhufee amma qorsaati naaf laatti kana nan fayyadama. Maaliif fayyuudhaaf? Isa kanaafi gaafa lallabnus seeraa gara wangeelatti fakkeenya waldaa kiristaanaa keessatti namni tokko seera qofa lallaba yoo ta'e namni waldaa sana dhufu baatee dhufa. Baa ulfaataa baatee dhufa. Dadhabbiitti jira. Rakkatee dhufa. Gaafa waldaa keessatti seera qofatti himnu baay'ee of ceephaa abdii murata. Abdii muratee seera itti lallabne sanaan caalmatti gadi jedhee gara mana isaatti deebi'a. Yoo maal lallabne? Yoo seera qofa lallabne. Yoo wangeela qofa lallabne hoo namni tokko gara waldaa kiristaanaa dhufaa, cubbuu qabaa, yakkeeraa, seera ittiin himne waan ta'eef yakki isaa isaan galu. Cubbuun isaa isaaf hin galu. Seeraan dubbanne waan ta'eef wangeela qofa. Kana namtichi of tuulummaa keessa gala. Waaqayyo sin dabarsa jedheera. Waaqayyo sin gargaara jedheera. Of tuulummaatiin guutama. Galeetu bada. Hin miidhama. Isa kanaaf dursinee seera lallabna. Barumsa kana caalmatti kanan hojjechaa jiru tajaajiltoota iddoo aarsarra tajaajiltaniifi. Seera erga dubbannee namicha akka ofirraa abdii muratu goone booddee wangeela misraachoo isa dhugaa Kiristoosin itti himna. Gaaf kana namni fayya. Dhukkubsatee dhufe qorsa argatee gala. Baatee dhufe baa ofirraa dhabee gala. Gammadee gala. Kiristoosin fudhatee gala. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafi seerri dhukkuba. Wangeelli akka qorichaatti. Seerri dadhabbii namatti hima. Yakka keessatti agarsiisa. Of ilaallee yookaan akka Daawiteeti keessatti of laalla. Maalan fakkaadhan keessatti of madaalla. Gana hundi keenya gaafa manaa baanee deemnu dursinee of ilaallee dura dhaabbanna. Of haxaa'uudhaaf. Of babbareechuudhaaf tolchuudhaaf. Akkasuma seerri isa kan nutti agarsiisudha. Gaafa isa sana ofirratti agarre wangeelli inni dhufe jireenya keenya kan geeddarudha. Kan nu haaressuudha. Kan jireenya keenya jabeessudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaa Waaqayyo dubbii isaan biyya lafaa akkuma uume har'as amantiin nama keessatti in uuma. Waaqayyo dubbii isaan biyya lafaa akka uume har'as amantii nama keessatti uuma. Waaqayyo karaa kam nama keessatti amantii uuma yoo jettan Waaqayyo karaa dubbii isaa amantii nama keessatti uuma. Dubbatee biyya lafaa akkuma uume. Dubbii isaan sagalee isaan waan hin jirre gara jiraachuutti akkuma fide. Har'a gaafa sagalee isaa dhageenye, har'a gaafa dubbii isaa dhageenye, dubbii isaa inni dhageenye sun laphee keenya keessatti amantii uuma. Amantiin inni uume sun immoo jireenya keenya geeddaraa, nu fayyisaa, jireenya keenya hojjata. Egaa Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 17 irratti amantiin kan inni dhufu dhaga'uurraayi. Dhaga'uun kan dhufu dubbii sagalee Waaqayyoo irraayidha.
Amantiin dhaga'uurraa dhaga'uun dubbii sagalee Waaqayyoo kan dhaga'uun kan nuuf ta'u sagalee Waaqayyooti. Amantiin immoo Waaqayyotti hirkachuudha. Maanni amantii yoo jettan amantiin Waaqayyo irratti hirkachuu, Waaqayyo irratti of gatu. Jireenya keenyaaf waan hunduma keenyaaf Waaqayyo jira jechuu, Waaqayyo na gargaara jechuu, Waaqayyo abdii kooti jechuudha. Isa kana jechuu kan dandeenyu, isa kana dubbachuu kan dandeenyu, Waaqayyo abdii kooti jechuu kan dandeenyu dubbii Waaqayyoo isa nutti dubbatameen. Amantii keessa keenyatti inni uumeen isa kana jechuu dandeenya. Maaliif seexanni dubbatee mamii nu keessatti uuma waan ta'eef. Seexanni akkuma dubbii isaa namoota mancaase arras shakkii namoota keessatti uuma. Yohaanitti gaafa dubbatee akka isheen mamtu godhe, akka isheen yaada ishee geeddartu, yaada dhaabbataa akka dhabdu, Waaqayyotti hirkachuu akka dadhabdu, Waaqayyotti amanuu akka dadhabdu, Waaqayyoon akka isheen wal qixxaachuuf yaalii gootuuf itti dubbate. Inni dirqamsiise miti. Dirqiidhaan kana nyaachuu qabdaa, kanarraa nyaattu taana hin duuta ittiin jedhe miti. Isaa Waaqayyo hin tuqinaa ittiin jedhe sana dhufee itti asaasuu itti dubbachuudhaan akka shakkitu, akka mamtu godhu. Kanaaf seexanni dubbii isaan namoota baay'ee akka mancaase har'a shakkii nama keessatti uuma, shakkii si keessatti uuma. Gaafa seexana dhageesse sagalee seexanaa gaafa dhaga'uu jalqabde Waaqayyo amantiin kee bu'aa deema, Waaqayyo irraa iji kee bu'aa deema. Egaa Waaqayyo qabaatte meerere kun hin jiru, kun hin jiru, kun hin jiru. Akka ati Waaqayyotti hin amanne. Lammaffaa ofii keetti akka ati hirkattu. An kana ofii kootii gochuu nan danda'a. Lammaffaa kadhannaa mataa keetitti akka ati hirkattu. Yeroo tokko tokko kadhannaa nuti kadhannu sirrii nutti fakkaata. Kadhannaa keenyatti hirkanna. Waan kadhannee geeddaruu dandeenyu wayi nutti fakkaata. Kadhannaan sirrii kadhannaa fedha Waaqayyootiin kadhatamuudha. Waaqayyo nu haa gargaaru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf shakkii nama keessatti uuma. Uumama boqonnaa 3:1-5 gidduu dhaqxanii dubbifachuu hin dandeessu. Shakkiin immoo Waaqayyotti abdii kutanii ofitti hirkachuudha. Ofitti hirkachuu. Jabina ofitti hirkachuu. Beekumsa ofitti hirkachuu. Humna ofitti hirkachuu. Humnaan qabaa kana gochuu hin danda'a, akkas gochuu hin danda'a jechuu fida. Ofiin hojjechuu. Yaalii ofiin hojjechuu. Akka nuti of laallu, akka nuti ofii keenyatti hirkannu, akka ofii keenya laallu godha. Shakkiin kana Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf lallabaan dubbii eenyu akka dubbachaa jiru beekuu qaba. Lallabdoonni iddoo aarsaarraa lallabdan dubbii eenyu lallabaa jirtu? Dubbii eenyu dubbachaa jirtu? Dubbii eenyu akka dubbachaa jirtan hin beektan taanaan harrayyuu dongora dubbattu, harrayyuu soba lallabdu, harrayyuu wantoota dhaloota gufachiisu lallabdu. Dubbii eenyu akka lallabaa jirtan hin beektan yoo ta'e, garuu dubbii eenyu akka lallabaa jiru beekta yoo ta'e, sii galeera yoo ta'e wangeela dhugaa dubbatta. Kanaaf lallabaan dubbii eenyutan lallabaa jira? Sagalee eenyutan dubbachaa jira? Dubbiin kun kan eenyuti jedhee beekuu qaba yookaan beekuun dirqama isaati. Kanaaf dubbii eenyu, sagalee eenyu akka dubbachaa jiru beekuun kan nurra jiraatu. Yoo san hin taane waan sobaa, dubbii sobaa lallabna, dhiyeessina. Gartanii beekuun nurra jiraata. Sagalee Waaqayyoo isa Waaqaaf lafa uume lallabaa yoo jiraanna ta'e sagalee Waaqayyo humna hojjetu of keessaa qaba. Sagalichi ofii isaatii humna geeddaru of keessaa qaba. Humna jijjiiru of keessaa qaba. Kanaaf isa beekuu qabna. Tole, lallabaan eenyudha ree? Lallabaan eenyudha? Waan gabaabaasaan dubbadhee darba.
Lallabaan eenyu akka ta'e. Lallabaan iddoo Waaqayyoo bu'ee dubbii isaa dubbachuuf namoota dura kan dhaabbatudha. Lallabaan iddoo Waaqayyoo bu'ee dubbii isaa dubbachuuf namoota dura kan dhaabbatudha. Eenyunni lallabaan iddoo Waaqayyoo kan bu'u. Iddoo Waaqayyoo kan bu'u. Bakka Waaqayyoo kan bu'u. Ambasaaddara Waaqayyoo kan ta'e. Afaan Waaqayyoo nama ta'edha. Lallabaan. Lallabaan gaafa lallabuuf iddoo aarsaatti ba'u dubbii mataa isaan dubbatu. Jecha mataa isaan jedhu. Sagalee mataa isaan qabu. Yaada mataa isaan qabu. Yaada Waaqayyoo dubbii Waaqayyoo dubbata. Kanaaf dubbiin inni achirratti dubbatu dubbii Waaqayyooti. Kan jijjiiru dubbii Waaqayyooti. Kan fayyisu dubbii Waaqayyoo dubbata. Kanaaf inni yaada dhuunfaa isaa kan dubbatu osoo hin taane ergaa Waaqayyoo kan dabarsudha. Inni yaada mataa isaa kan dubbatu osoo hin taane inni ergaa Waaqayyoo kan dubbatu kan dabarsudha. Inni afaan Waaqayyooti. Afaan Waaqayyoo ta'ee kan dubbatudha. Namni tokko biyya tokko bakka bu'ee gaafa gara iddoo biyya biraa dhaqee eenyummaa mataa isaatiin agarsiisu. Haasaa mataa isaatiin haasa'u. Beekumsa mataa isaatiin ibsatu. Guutumaan guututti bakka biyya isaa bu'ee deeme waan ta'eef biyya isaa waan fakkaatu dubbata. Akkaataa biyya isaatti dubbata. Akkaataa beekumsa biyya isaatti dubbata. Akkaataa yaada biyya isaatti dubbata. Rakkina biyya isaatti yoo ta'e isa dubbata. Jajjabina yoo ta'e isa dubbata. Biyyicha bakka bu'e waan ta'eef. Kanaaf lallabaan gaafa lallabu Waaqayyoon bakka bu'e jabina Waaqayyoo sagalee Waaqayyoo hunda hojjechuu Waaqayyoo dubbata. Kanaaf yaada dhuunfaa isaa miti. Yeroo tokko nutumti gaafa lallabnu waanuma carraa arganneef lallabna nutti fakkaata. Waanuma iddoon nuuf kenname dubbanna nutti fakkaata. Yookiis waanuma namoonni lallabuu dandeessan nuun jedhaniif nutti fakkaata. Sagalee Waaqayyoo dubbanna. Dubbii mandara keessatti haasa'amurraa adda. Lallabni humna hojjetuuf keessaa qaba. Kani adeemsa jireenyaa qajeelina jireenyaa namatti agarsiisu miti. Kan hojjetu kasiyyuu si qajeelchu. Akkasitti deemi kan jedhu osoo hin taane kan si deemsisu. Fakkeenya kitaabota mana barumsaatti ittiin barannu mana barumsaa gadi irraa kaafnee jechaadha. Gaafa laallee akkas godhi. Qulqullina mataa keetii eeggachuuf kana godhi. Qulqullina biyya keetii eeguuf kana godhi jedhee akkaataa isaa caaseffama isaa nuu hima. Akkana gochuu qabda. Akkas gochuu qabda jedhee kan nama qajeelchudha. Kan namatti geggeessu ta'e nama geggeessudha malee kan ofiisaatii nama oofu miti. Akkas gochuu qabda kan jedhu malee akkas si taasisu miti. Garuu dubbiin sagalee Waaqayyoo qajeelummaatti jiraadhu siin jedheetu ofiisaatii qajeelummaatti jiraachisa. Artanii ofiisaatii qulqullaa'i jedheetu ofiisaatii si qulqulleessa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Inni ofiif kan dubbatu osoo hin taane eenyu lallabaan inni ofiisaaf kan dubbatu osoo hin taane Waaqayyoo akka karaa isaa dubbatuuf eeyyamuu kan qabudha. Inni ofiisaa kan dubbatu osoo hin taane Waaqayyoo akka dubbatuuf karaa isaa dubbatuuf eeyyamamuu qaba. Yookaan eeyyamuu kan qabudha. Fedha Waaqayyoo dhageeffachuu, yaada Waaqayyoo dhageeffachuu. Yeroo tokko beekumsa keenyatti hirkanna. Waan teoloojii baranneef waan lallabnu nutti fakkaata. Waan baay'ee dubbifneef waan lallabnu nutti fakkaata. Akkas miti. Waaqayyoof eeyyamuu qabna. Waaqayyoon dhaga'uuf fedha Waaqayyoo dhaga'u. Yeroo tokko Waaqayyoo fedha isaa osoo nuti immoo caalmatti kutaa namoota gammachiisa jennu wayii filanna.
Waaqayyoon dhaga'uudha. Maaliif dubbii waaqayyooti waan ta'eef. Waaqayyo yeroo isaatti inni dubbatee nama geeddara waan ta'eef. Kanaaf inni jabinaa fi beekumsa isaatti kan hirkatu osoo hin taane hafuura waaqayyoon kan geggeeffamudha. Eenyu? Lallabaan. Beekumsa mataa isaatti kan hirkatu osoo hin taane, dandeettii mataa isaatti kan hirkatu osoo hin taane, hafuura qulqulluun kan geggeeffamudha. Inni ofiisaa kan agarsiisu osoo hin taane, Kiristoosin kan agarsiisudha. Yeroo tokko ani akkasin ture. Seenaa koo baay'ee dubbachuun barbaadu, garuu akkas ture seenaan koo osoo jennu caalmatti seenaa keenya dubbannee yeroo buunu jira. Waa'ee keenya haasofnee yeroo buunu jira. Lakki inni ofiisaa kan agarsiisu osoo hin taane, lallabaan Kiristoosin kan agarsiisu. Giddugalli lallabni isaa Kiristoos kan ta'edha. Giddugalli waan hunduma isaa kan ta'e kan inni mul'isuudhaa qabu Kiristoosini. Gaafan kana jedhu asirratti wanta sirriitti dubbachuu barbaadu, namoota macaafa qulqulluu keessa turan kan lallabnu osoo hin taane, jabina isaanii kan haasofnu osoo hin taane Waaqayyoon. Fakkeenya waa'ee Phaawulos irra dhaabbannee, ergaa Phaawulos barreesse irra dhaabbannee gaafa lallabnu, Phaawulosin lallabuu keenya miti. Phaawulos irratti kan xiyyeeffatan baay'een jiru. Lakki Kiristoosin. Fakkeenya waa'ee Eliyaas gaafan dubbadhu, jabina Eliyaas miti kanan dubbachuu qabu. Dandeettii Eliyaas miti kanan dubbachuu qabu. Isa wajjin kan ture Waaqayyoon. Isa wajjin kan ture Waaqayyoon. Abrahaam abbaa amantiiti. Eeyyee. Abrahaam nama akkamii ture? Abrahaamin miti kanan lallabu. Jabina Abrahaam miti kanan lallabu. Akka Abrahaam amanuuf kan godhe Waaqayyoodha. Kanaaf Waaqayyoodhaan lallaba. Kiristoosin giddugala godhadheen Kiristoosin dubbadha. Lallaba inni jennuun isa kana. Lallabaan kana beekuu qaba. Isa kana hin beeku yoo ta'e, Kiristoosin mul'isuu, Kiristoosin giddugala godhachuu hin beeku yoo ta'e, yookaan ofiisaa giddugala godhata yookaan nama wayii giddugala godhata. Tole, lallabaan akkamitti lallaba isaa dhiyeessuu qabari? Lallabaan eenyu jenneerraa? Lallabaan tokko immoo akkamitti lallaba isaa dhiyeessuu qaba? Gaafa lallaba isaa dhiyeessu, gaafa lallaba isaa qopheessu akkamitti qopheessuu qaba? Maalirra dhaabbatee qopheessuu qaba? Kan jedhu gabaabsinee wajjin laallaa, obsaan na dhageeffadhaa. Lallabuun barsiisuu miti. Barsiisuun dhimma ta'e irratti odeeffannoo gadi fagoo karaa tartiiba isaa eeggateen namootaaf dhiyeessuudha. Lallabuun maal miti? Lallabuun barsiisuu miti. Yeroo tokko barsiisuu fi lallabuu wal qabsiifna. Barsiisuu fi lallabuu wal keessa finna. Barsiisuuniif lallabuun tokko miti. Barsiisuun dhimma ta'e tokko irratti odeeffannoo gadi fagoo karaa tartiiba isaa eeggateen namaaf dhiyeessuudha yookaan namootatti dubbachuudha, namootatti haasa'uudha. Lallabaaf baanee baay'een keenya barsiifneti kan buunu. Kana adda baafachuu qabna. Lallabni maal akka ta'e, lallabni barsiisuu akka hin taane, lallabni gorsuu akka hin taane, lallabni tooftaa jireenyaa barsiisuu akka hin taane beekuu qabna. Beekuun nurra jiraata jechaadha. Isa kanaafi lallabuun barsiisuun garaagarummaa qaba. Kanaafi lallaba akkamitti qopheessina? Barsiisuun odeeffannoo kennuudhaan, lallabni garuu dhaamsa dabarsuudha. Ergaa dabarsuudha. Ergaa Waaqayyoo. Isa Waaqayyo irraa fudhanne immoo Waaqayyo irraa isa dhageenye dhaloota qaqqabsiisuudha. Barsiisuun odeeffannoo kennuudha. Lallabuun
dhaamsa waaqayyoo dabarsuudha. Ergaa waaqayyoo dabarsuudha. Kanaaf lallabni karaa gabaabaa salphaa fi ifa ta'een dhiyaachuu qaba. Lallaba gaafa dhiyeessinu tokko karaa gabaabaatiin, lama salphaa karaa ta'een, sadaffaa ifa. Maaliif karaa gabaabaa ta'e? Namoota hundumaaf salphaatti akka galu. Salphaa kan ta'eefoo daa'imaaf guddaa beekaa nama hundumaaf akka ta'u ifa ta'e immoo kan dhiyaatu. Dandeettii barumsaa kan ilaalle kan baay'ee barateef kan ta'u, kan barumsa hin qabneef kan ta'u, nama reefu barachaa jiruuf kan ta'u, nama barumsa fixuuf ga'eef kan ta'u hunduma kan ilaallatudha. Barsiifni garuu gitaa namni sun irra jiru nu ilaallata. Fakkeenya barataa gitaa haayiskuulii jiru keessatti gaafa barsiifnu akka nama elementarii keessa jiruutti hin barsiifnu. Kan elementarii jiru immoo akka nama haayiskuulii keessa jiruutti isa hin barsiifnu. Iddoo isaa laallee, akkaataa isaa laallee, madaalleeti. Lallabni gaafa dhiyaatu garuu hundumaaf si'a tokko qixa kan ta'edha. Maaliif? Ergaa waaqayyooti. Daa'ima xinnaadhaaf hin ta'a. Daa'ima afaan hin hiikkanneef hin ta'a. Dubbii waaqayyooti waan ta'eef. Kanaaf lallabni kun immoo mata duree seensa qaamaaf ergaa fi xumura kan qabudha. Lallaba gaafa dhiyeessinu lallabni keenya mata duree qabaachuu qaba. Dursinee beekuu kan qabnu mata duree qabaachuu qaba. Erga mata duree qabaatee seensa kan qabu ta'uudhaa qaba. Seensa erga qabaatee qaama. Akkasumas qaama ergaa qabaachuu qaba. Qaama erga qabaatee xumura kan qabu ta'uu qaba. Lallabni keenya isa kana keessatti gudunfamuu qaba. Mata duree, seensa, qaama ergaa fi xumura. Isa kana sirriitti dhaggeeffadhaa. Yeroo tokko tokko lallaba baanee lallabni keenya mata duree hin qabu, seensa hin qabu. Achii kaafnaa, achiin baafnaa, achii deebifnaa, garumaa agarree oofna. Mata duree hin qabu. Ergaa wayii hin qabu. Kanaaf maal gochuu qabna? Mata duree qabaachuu qaba. Seensa qabaachuu qaba. Qaama qabaachuu qaba. Xumura qabaachuu qaba. Kanaaf lallabaan akkamitti lallaba isaa qopheessuun irraa amma dhiyeessutti hafuura qulqulluun geggeeffamuu danda'a. Lallabni akkamitti qopheessina kan jennu laalleerraa. Mata duree qabaachuu akka inni qabu laalleerraa. Seensa qabaachuu akka inni qabu laalleerraa. Qaama ergaa qabaachuu akka inni qabu laalleerraa. Xumura qabaachuu akka qabu ni laalleera. Kanaaf lallabaan akkamitti lallaba isaa qopheessuu irraa kaasee amma dhiyeessutti hafuura qulqulluun geggeeffamee qopheessuu dhiyeessuu danda'a. Yookaan hafuura qulqulluun geggeeffamuun dhiyeessuu danda'a. Namni hafuura qulqulluun isa hin gargaarre ergaa guutuu dabarsuu hin danda'u. Isa duraa irratti namni hafuura qulqulluun isa hin gargaarre ergaa guutuu maal gochuu hin danda'u? Dabarsuu hin danda'u. Ergaa guutuu maal gochuu hin danda'u? Dabarsuu hin danda'u. Kanaaf hafuura qulqulluudhaan gara dhugaa hundumaatti kan nama geggeessu. Hafuura qulqulluudha. Kan gara dhugaa hundumaatti nama fidu yookaan gara dhugaa hundumaa beekuu biraan nama ga'u yookaas kan nama geggeessu. Isa macaafa qulqulluu kana namaaf hiiku. Isaan alatti hin jiru. Isa macaafa qulqulluu akka beennu, macaafa qulqulluu hubachuu akka dandeenyu kan godhu hafuura waaqayyooti. Isa lallabaaf humna kan kennu. Lallaba keenyaaf humna kan kennu isa. Hafuura qulqulluudha. Isa ergaa yeroo kan namaaf kennu. Waaqayyo yeroo hundumatti akka argetti hin dubbatu. Waaqayyo ergaa yeroo namaa kenna. Ta'e yeroo tokko tokko waan nuuf galeef iddoo wayirratti xiyyeeffannee dubbachuu dandeenya. Osoo waaqayyo ergaa yerichaa nuuf kennu, ergaa barichaa waaqayyo osoo nuuf kennu, nuti garuu waan wayirratti yeroo xiyyeeffannu jira. Akkas miti. Ergaa yeroo kan namaaf kennu. Isa dhageeffattoota keessatti amantiif
fedhii kan uumu. Waan baay'ee hiitee kadhattee miti. Waan gadi qabdee kadhattee miti. Waan baay'ee hiitee lallabdeef miti. Dhaggeeffattoota keessatti amantii kan kaa'u, fedhii kan kaa'u yookaan kan fedhii keessatti uumu Hafuura Waaqayyooti. Isa kana irra deebi'a. Hafuura Qulqulluudha. Gara dhugaa hundumaa beekutti kan nama geggeessu. Isuma macaafa qulqulluu kan namaaf hiiku. Hafuura Qulqulluudha. Isa lallabaaf humna kan kennu. Hafuura Qulqulluudha. Isa ergaa yeroo kan namaaf kennu. Isa dhaggeeffattoota keessatti amantii kan uumu. Kanaaf isa kana maal gochuu qabna? Beekuu qabna, xiyyeeffachuu qabna. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf waa'ee hundumaaf lallabaan yeroo hundumaa kadhachuu fi macaafa qulqulluu waliin yeroo dabarsuu qaba. Kanaaf waa'ee kana hundumaaf kan amma haasofne kana hundumaaf Saa'olitti baay'ee haasofne kutaa tokkoffaa keessatti dubbanne kana hundumaa fi lallabaa yeroo hundumaa kadhachuu fi macaafa qulqulluu wajjin yeroo dabarsuu qaba. Kadhachuudha jiraata fedha Waaqayyoon macaafa qulqulluu sagalee Waaqayyoo maal gochuu qaba? Dubbifachuu qaba. Xiyyeeffachuu qaba. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dubbiin afaan koo lallabni koos humnii fi hafuurri Waaqayyoo akka na keessa jiru agarsiisa malee dubbii ogummaa